السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وشمال كفوني كبجمتوت داوتوت عاش اندكدرتم ايغا كبجمتوت داوتوت كينار ديبني دفني جرا يچودا كمرغا تنكنا ار فيديو اجايبا ميشا انما لما كبني دفني يچودا ميشا انما لما بريتيتنا ميرما في ميشا اتانسي سيفن كبني دفني سيفن موتو ميشا لين سي اس دي موجتن سيفن ميشا ني سي هاندور اورميا لغطافو ناننا اورميا انتودا لغطافو دي ميچودا اتانسودان ميشا نوبريتيتنا ميرما موتو نانو هابورا دي ماجيچودا warroonni ijoollee habraa taatan itti aansan isinillee haala kanaan akka xalabatanii fi maamilli keenya kan birallee meeshaalee kan akka xalabatan asumaan isin beeksifna jechuudha. Warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun gara chaanaalii keenya akka dhuftan warroonni maamila keenya taatan immoo hiriyoota keessaniif sheer godhaa isiniin jecha gatii isaa tokkoon tokko ashaan isin beeksifti jechaadha. Ashaan salaama jettee booda aan immoo kaameraamaanii ta'uudhaan ashaan gara meeshaa isin beeksiftu jecheeti. Ayyee daawwattoota keenya akkuma gadi isin timetti meeshaa nama lamaa qabannee dhufnee meeshaa buleetteenna siifan fi meeshaa buleetteenna meeramaa jechuudha. Haga dhuma viidiyoo keenan wajjin turuudhaan meeshaa kana gatii isaa tokko tokkoon isin ibsinaa meeshaa akkamii akka ta'e wanta hundaayyuu ni ilaaltani warri meeshaa barbaaddan wanta barbaaddan kamuu nu biratti argattu isin hin jedha ayyaan dagalee biyyattanii dhufnaan meeshaan dhabamee kamuu hin jiru lakkoo sommoo barbaaddan taappeella irraa iskiriin shuut gochuu dandeettanii yoo barbaaddan immoo duwwaa sagal 77 69 66 50 jechuudhaan nu argachuu dandeettanii karaa waasaappiin kootta isin hin jedha daawwattoota keenyaa kallattiiwwan gara meeshaa isin sorsa. Ayyee daawwattoota keenyaa amma meeshaa obboleettiin siifannu meeshaa agarsiisaa jechuudha. Daawwattoota keenyaa meeshaan adiin kun hunduyyuu kan siifaniidha. Asitti akkuma argitan kana teessoo siifii qabdi jechuudha. Obboleettiin teessoo siifan kun akkuma argitan kana madaldaraa qaba. Asiin dura illee namoonni hedduu jaallatanii ayyataa jiranii ammallee si illee kaayyattee isaan beekan jechuudha. Akkuma argitan kana masaa fi galgaloota adda addaa qaba. Jalatti kun kan fakkaata daawwattoota keenyaa balbala masaa fi adda addaa qaba kun asitti jechuudha. Daawwattoota keenyaa kan kana fakkaata Ashu sagalee dabalachaa jira. Asitti illee daawwattoota keenya masaabaa bakka itti bakka itti uffata kan ibsan daawwattoota keenya hojii qaba. Dhugaanii ishee agarsiisan wajjin turaas ni jiru daawwattoota keenya. Dhagaa godhe agarsiisi kun namoota ni dandeenye ayyee daawwattoota keenya fakkaata duraan kun itti kunuma qaaf keessaa qaba ishee ni jira daawwattoota keenya. Kan hiriyoo danda'amaa ta'e dhugaanii ishee agarsiisuudhaaf. Dhufee jira jechuudha daawwattoota keenya haaraa waan ta'eef xiqqoodha qofiisaa banuuf naaf akkaawwatu jechuudha. Kana fakkaata keessaa kunoo uffata keessatti bilisuu dandeenye lafatti illee keessatti bilisuu dandeenye gatiin isaa qarshuma dhiigee bisaddeetiin hojjetama dolaamni kuni asitti illee akkuma argitan kana madaldaraa qaba jechuudha. Kana fakkaata dolaamni asitti argatu jira daawwattoota keenya argaa meetirka 50 jechuudha daawwattoota keenya muuziin lama wajjin jira. Muuziin tuni maa biraa gadi buuta kan jenne arga qixxee asirratti hojjetamtee argaa wanta waajjira kaa'amee fi muuziin jala hin kaa'amne jechuudha. Argaan qarshii kuma 25 jedhamu muuziin lama wajjin firaashii isa hin taatu firaashiin addatti gatiin isaa qarshii kun 15 yeroo ammaa kana gisee siifamu saddeetti garuu kuma 11 bitamee amma dabalee jira. Kabiraan mootota siifan asitti meeshaa mana keessaa rakkaboota innata lamaan qabu daawwattoota keenya. Tokko rakkaboota diimlaayitii fi siiniyoor qaama kan hojjechuu daawwattoota keenya keessarraa deemu asitti seemmeelloo qaba. Siitaanatii fi tajaajilaan harkaa ta'an qabachuu daawwattoota keenya. Qarshii kuma afur rakkaboota diimlaayitii rakkaboota abbaa gadaa mukuma as jira. Siinii kun lama suuraa fi saarbisii firmeelloo qaba kan jabanaatii fi keexaanaa hin qabanne illee qarshii kun 3100 gatiin isaa. Ayyee daawwattoota keenya meeshaan obboleettiin siifan akka hojjetatti jira. Asitti illee jira siin dhiyaa kan bareedaa ta'e kana qabdi kunuun siifan hojii argitan geexamee siifatu hojjetamee jira. Asitti immoo tu sanyii hojjettee poolisii itti ilaalaa irra jirtu jira. Kana fakkaata baay'ee namatti tolti. Kunasii wanta barbaadde kan hundi jira. Kana fakkaata dhibee siingiin qarshii kun kura jaha dhibee siingiin yeroo ammoo kan jiru kennaa kabiraa mul'atu jira meeshaan obboleettiin siifan kunoo asitti kumarii kan kana maashina uffata miicu yeroo qaqqabu qabdee jiru daawwattoota keenya.
akka fan horiyyaana keessatti gadi dhoogitaniifi akka bishaan ittiin naqatan of keessaa qaba. Kunoo kana fakkaata. Gatiin isaa qarshii kuma soddomi sadi hundama maashina kuni amma kallattiiwwan meeshaa biratti kennaa meeraa kutuun jirudha. Meeshaa biratti nu meeraa kee sadi hundi tokko qooda otoo kennaa argaa fi jalaa wal fakkaatu argaa fi bifee wal fakkaatu qabdi. Asitti gosa argitan kana geessan hojjetamee jira qalamii nama wal qabaa fi qalamii diibaa dibamee jira akkuma eegisii. Warri meeshaa qabdan meeshaa keessa wajjin isinii geessinaa laakkisanii bituu jettanii meeshaa ramadaana bichaa barbaadan isammoo maatii keessanii bitanii fudhachuu ni dandeenye daawwattoota keenya meeshaan obboleeyyoon dandeenyeetu kana fakkaataa waan wajjin turtanii guddaa guddaa galatooma haga viidiyoo biraati walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.